Eegaa kunuu confidence kan kee agarsiisa. Filter malee akkanatti akka jirtutti amantee ba'uun kan kee hedduutu akkana dinqisiisa. Galatoomi biroo. Ayyaa ayyaa, akkama keeti, nagaami? Nagee wallaahi, akkam jiraanoo? Jira wallaa, akkam dalagaan si ta'e qilleensa? Okay, yeah. Ee, sargiin jedhee maal? Mana maalii jetti Saadaa? Gastii kiyya jalaa deem. Nan beektu sun beeku anaaf itti obboleeyyan. Nama takka jibbinaan jibbuu beekan. Okay, maaliif jirtan? Obboleessi gaariin siifoolee galata, si dhufuus kabaja kormaani galchita. Adumaan kee hoo maal qaba, maaliif irraa itti goota? Obboleessa argachuun bareeda bar. Anaafati obboleessa yoo jettee mooraalii isaatiif gaariidha baay'isoo. Obboleessa nama akka obboleessaatti ilaaluun gaarii maamire. Ammaan dhiira bishaan miskiinni gastii maa ergatti? Dhiira guddaa. Halo, Dhiira tujjaar soqaa jedhu amma. Arafat, والله خلطان انت وايد. Arafat, Oh, osoo tujjaara si keessa ba'uuti. Maa sila maa si hafeesse zamana ma. Amma gabbuu amma nana miskiinni maaliif mataan inni kanas. Ati ammoo kunoo kana rakkoon kee. Rakkoo kiyyaa miti. Silaa maal? Sila koo sirraa bareedee jira, maaltu argame zamana? Nan heerume haa. Dhugaanoo? Ah, ifaan badde. Waan siin jedhu. Jalaa gurraacha sadii. Laan filter. Arafaat, waa tokko sidhaamu. Heerumtaa abadan abadan abadan, lubbiyyee keessan malee hin heerumin, warabbal kaaba hedduu walirraa bareedda. Aara waa isaa nurraa dhiisii. Amma miskiinni gabbaa. Dhiira tujjaar ol maqaa. Abboon dhageetta, waa'ee dhiira miskiina miskiina jedhini sila qooyi ummanni kun harka jiraatu mooyyalee qabamu maal 300 dhiiran yoo follow nu godhan abbo. Mee hobbee. Mee bu'i gatte. Ish. Gaara. Jira. Maal jette? Bakka faa jedhi taphadhu, lubbiyyee. Nama barbaaddu dubbachuu wallaahi. Haganaa carraan akka lafaa dubbisuu keetiif yeroo gaarii. Yaa waan si kabajuufi bara. Laal, nuti miskiinni ol jaatanii mataan hin banina. Dhiirti tujjaarri tokko. Laal, dhiira makiinaa qabdu amala namni wal beeku wal beeku wayya beektaa? Dhiira makiinaa qabdu, dhiira tujjaarra qanata jettu gasta ergadhu, lakkoofsa 5 barreeffadhu, si galcha. Malee namni kan ol jaatanii mataan hin banina bilaash. Dhagaartanii nama 300, nama 400 hin jirtan. Dhagaartanii mi? Yoo ta'e heerta dhalaan jennaan dhiira qofaan jedhe, dhalaan maal lakkoofsa 5 barreeffatu, dhalaan maal na goote? Maali lakkoofsi illee lakkoofsa anamas dhiira bareedu barbaada, dhiira bareedu barbaada, dhiira mallaqa qabdu, dhiira dhaabbattu, dhaabbisa boottu, deemu deemsa boottu, hojii samii dachii mallaqa qabdu, kisha mallaqa qabdu, deemtu deemsa boottu. Waliigallee. Waliigallee. Aboo addalaan jenne ish qalli wal. Eenyu dhalaan as ergadhaa jedhe? Obsaayyee kottu galame obsaa. Jira wallaahi. Tujjaara. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Lubbiyee. Wayye qabeenya maal fa qabda? Jirta mangisti. Jira qabeenya maal fa qabda? Amma koofiyyaa. Hello, Bobby. Amma bareedaa koofiyyaa bareedaa. Lubbuye. Maal jette? Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Mirkaana keeti. Mirkaana wallaahi. Laa ol nama galchitu beeti. Kuma jalaa hin akkana lubbuu siin jecha wala billaa alaikum. Maal ol Okay, nama qabeenya maal fa qabda dubbadhu. Qabeenya nama qabeenya qabu gaafate jirtaati. Eh, hin qabdu moo hin qabdu amma? An qabeenya osoo harka hin beeku ko akka. Dhiiree yoon beekne. Maal godhu asirratti torbaate gastee xiyyaarratti. Tap tapii godhaa. Qophiin godhaa share godhaa. Assalamu alaikum. Alaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa bareedduu irraa argi. Ah, tizzeeta warra argee naan jettu kanadha. Natti tola. Shaayis bunas ni badhaama. Nagee qabdaate kibira. Nagee qabeenya maal fa qabda? Qabeenya moo? Itti hima qabadhu qalama. Qalama itti fudhadhu. Qalama itti fudhadhu waan si hima. Amma harakaata dheeraan fadhu. Gaaffiin as gaafidhe seeraan naa deebisuu ni dandeessaa? Yaa siif hin deebisee. Maal fa qabdaa siin jedhe? Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ashaa tiyya. Si jammara tokkoffaa fayyaan qaba. Eesh. Lammaffaa. Lammaffaa TikTok ni qaba, YouTube ni qaba, Facebook ni qaba, Ummee abba bu'i. Facebook abba sadi. Bu'i mee nurraa gatte. Eesh. Lambaa gaagarta. Facebookaa fi TikTokiin aizaab isin jedheen. Namni biraa mee gastee ergadhaa. Biyyee. Kan eenyu asirra kaa'e? Haaroo. Aboon Wai kaan fudha faantaa fudhadhu faantaa keessa yuutis kaa'e. Aboon mataan hin banina isinii galee miseenni gasteen ergateen ati biyyee ture. Jammar. Ariifatu. Wayyee. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Inni hodda akkam? Jirta? Naguma. Maal fa qabda qabeenya? Tokko ofuman qaba. Haa? Tokko manan qaba. Makina alleen. Hayyee. Faafrikaa tokko qaba. Hayyee. Maakoo ulfittari. Ishee miti namni geeletii takka. Ish fufitti si dhaga'a. Itti fufi. Kunariin immoo Harargee Bahaa keessa jira. Hmm? Kana caalaa maal qabda maal barbaadda kana caalaa? Okay, eessa jiraatta si jammar? Harargee. Eh? Harargee Bahaa. Harargee. Harargeen jiraadha. Amma eessa jiraattaa siin jedhee barate. Wayi duruu maal taate? Nageessuyi. Eessa jiraatta? Hararii nan jiraan siin jedhe. Na bira wacaa jira. Eessa jira? Harar. Harar makasa teessee kabajni jala san dhufta. Ee badan dulloomte. Bakka abbayyatiin na sobu jirta. Nama sobu Dulloomte. Nama na sobu uffata. Namni harar keessa taa'ee kabajni jala san qabu eessa jira?